Ashama akkam nagaa jirtu Yoobsan Abbabeetii Yoobsan Miidiyaa yookiin Yoobsan Arguu YouTube channel like, share, subscribe gochuun dagatina. Egaa akkuma yeroo darbee barnoota sirna gadaa kutaa shanaffaa boqonnaa tokko hanga boqonnaa shanaffaatti kan waliin ilaalledha. Kan biraan illee akkasuma barnoonni sirna gadaa kutaa tokkoffaadhaa kaasee haga kutaa saddeettaffaatti baay'een isaanii hojjetamanii ni jiru. YouTube jalaa guutummaa isaa argachuu ni dandeessu. Egaa boqonnaa ammaa keessatti immoo seera uwwaa kan jedhu ni ilaalla. Seera uwwaa jechuun maal jechuudha? Seera uwwaa eenyuuf tumama yookiin immoo seera uwwaa eenyutu tumata yookiin immoo eenyutu seera kana baafata kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a. Yoobsan Miidiyaa like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Egaa seera uwwaa jechuun seera dubartootaa yookiin immoo gadaan heera dubartiif durbii wayyooma yookiin immoo qulqullummaa qabaachuu isaanii kan inni ittiin ibsu yookiin kan inni ittiin tumate seera ittiin bulchu keessaa inni tokko seera uwwaa seera dubartootaa yookiin seera durbii ittiin bultu seera uwwaa jedhama. Isaan keessatti seera Oromoo dubartoonni maal ta'a ni kabajamu ni safeeffatama yookiin immoo kabaja addaa yookiin immoo kabaja dubartummaa yookiin durbummaa kan jedhu ni kennamaa fi akkasuma safuuf safeeffannaa isaaniillee kan eeguuf kan kabaju seera uwwaa jedhamudha jechuudha. Kanaaf gadaan egaa seera mirgaa fi kabaja dubartootaa dubaraa ittiin eegsisu keessaa inni tokko seera uwwaati jechuudha. Seerri kunis immoo seera uwwaa yookiin seera dubartootaa yookiin seera dubaraa jedhameetu beekama. Seera dubaraa yookiin seera dubartootaa jechuun immoo seera uwwaa jedhameetu beekama jechuudha. Seera uwwaa jechuun seera gadaan ittiin dubartoota bulchuu yookiin safuuf safeeffannaa shamaraa yookiin dubartii yookiin immoo durbaa kan ittiin eegu kan ittiin tiksu seera uwwaa jedhama jechuudha. Seera uwwaa yookiin immoo kabajaa dubartii fi durbaa eeguudhaaf kan bahe haa ta'u inni egaa dubartoonni walqixxummaa haqummaa fi wayyoomaan akka jiraatan kan gargaaru. Walqixxummaa yeroo dhiira wajjin walqixxeedha yookiin immoo kan isaan gargar ta'an saalaan qofaa jedhee amana. Akkasuma haqaa dhiirri argachuu qabu isaanis argachuu qabu. Qulqullummaa dhiiraa qabaachuu qabu isaanillee qabaachuu qabu jedhee waan amanuuf seera kana tumee ittiin isaan bulchaa jechuudha. Kanaaf akkasuma jiruuf jireenya hawaasummaa keessatti illee akka dhaggeeffatamaniif sababni isaa haati gadaa haati hambaa kan jedhamtu siinqee ishee qabattee dubartoota akka gaggeessuu dandeessu mirga guutuu qabdi waan ta'eef. Seerri uwwaas immoo durbaaf dubartoonni dhimmoota hawaasummaa garaagaraa irratti akka isaan hirmaatan akka isaan gahee isaanii baatan kan taasisudha jechuudha. Kana malees miidhaa hacuuccaa fi yakkoota dubartiif durbarra gahu malu ittisuudhaaf seerri kun seera ittiin qaamni miidhaa isaanii irra geesse hacuuccaa isaanii irra geesse yakka isaanii irratti hojjete dubartii irrattis taate durba irratti kan heerumte kan hin heerumne irrattis kan irraa ittisu seera uwwaa jedhama jechuudha. Seerri uwwaa seera dubartii fi durbaa mirga wayyoomaaf aangoo kennuu kan tiksudha jechuudha. Sirna gadaa keessattis akkaataa seera uwwaatti raawwachiisan keessaa inni tokkoffaani tartiiba mataa isaanii kan qabaatan innis immoo miidhama dubartii fi dubaraa gaaddisatti baasuu fi adabsiisuun seera hojiirra oolchuudha. Gaaddisatti baasuu gara mukti odaa jiru geessuutiin akkaataatti seerri dubartiin miidhamteef kaasaa kaffalchiisuu kaarratti ittiin raawwatudha jechuudha. Raawwii seera uwwaa kana keessatti jarmiyaalee isaanii keessatti ni hordofamu. Namni miidhaa dubartoota irraan ga'e bu'uura seera uwwaa yookiin immoo dubartiitiin adabama. Adabbiin kunis immoo warra mataa jedhameetu beekama jechuudha. Warra mataa jechuun nama yakka dubartii irratti yookiin durba irratti yakka namni hojjete karra mataa jedhameetu kan inni ittiin seerri uwwaa ittiin adabu yookiin immoo ittiin seera kabachiisu jechuudha. Karra mataa jechuun immoo horii sababa adabbiif kennamu yookiin gumaa miidhaa dubartiirra yookiin dubarra geessise ittiin adabsiisu inni sun sababa adabbiif karra mataa jedhama jechuudha. Innis immoo ciminnii fi ulfaatinni adabbii kanaas immoo yookiin yakka irratti hundaa'uudhaan immoo maal ta'a adabbii salphaa gorsa afaan irraa hanga adabbii cimaa sadarkaa hawaasicha keessaa baafamutti yookiin immoo qofaa baafamee itti addabamuusa jedhu yookiin immoo hawaasa keessaa fo'amuutti illee kan isa geessudha jechuudha. Yakka dubartii irratti hojjeteen yakkoonni kun itti muramu jechuudha. Namni dubartii tokko yookiin immoo yakka bonkoo kan jedhamu yookiin ishee qabe yookiin immoo bakka barbaachisaa hin taane dubartii qabe loon torba adabama. Inni kun adabbii cimaa jedhama. Adabbii inni lammaffaan immoo hawaasa keessaa baasuu yookiin immoo hawaasa irraa qoodanii itti addamaa taasisuu isa jedhu sanatu adabama jechuudha. Kana malees kabaja dubartiin wal qabate immoo gumii gadaa seera garaagaraa tumateera. Seeronni kunis immoo
haalota adda addaatiin kan inni kabachiisu yookiin kan inni raawwatudha. Dubartiin wayyuudha yookiin immoo wayyuu jechuun qulqulluu yookiin immoo nagaa isa jedhudha. Seera nama jalqabaa isheetu da'eefi yookiin immoo wayyoomte seeraa jedha. Wayyoomte seeraa jechuun dhiirri uumamaan dahuu hin danda'u. Kanaaf dubartiin maal dabalti jechuudha. Nama kan biraa dabaluu waan dandeessuu fi dhiira kan dahu dubartiidha. Kan dabalee dabaluu namoota baay'isu dubartii waan ta'eef kabaja isheetidha. Dubartii dura laga hin ce'anii, dubartii dura bishaan hin dhuganii jedhameetu safuu sanaan isheef kabajaa jechuudha. Miidhaan isheerra dura hin nyaatanii yookiin immoo dursa afaan kaa'uun dirqamaadha jechuudha. Seera gadaa yookiin immoo seera kabajaati waan ta'eef jechuudha. Fardaan yoo deeman ishee dura yaabsisuun seera. Kana hundayyuu tumeetu maal godha jechuudha. Seera uwwaa keessatti kabachiisa yookiin immoo kabajaa jechuudha. Nama dubartii yakkee yookiin firatutti bahaa seera murtee firaatutti darbaa irratti kennama. Fira yookiin immoo maatii isaa yookiin maatii isheetu adabbii kana itti muraa jechuudha. Yoo inni yakke ilmi yoo haadha yakke murteen raada yoo ishee kennaa seeraa jedhanii yookiin dubartiif kan tumee keessaa kennaafi jechuudha. Ilmi ishee yoo yakke illee murtee maalii raada yookiin goromtiidhaan adabamaa jechuudha. Goromtii kennuufi dirqama isaati jechuudha. Adabbii hawaasni itti mureen yookiin immoo firri ishee itti mureen jechuudha. Seerri uwwaa kunis immoo seera Oromoon guyyaarraa gara guyyaan jiraatu keessatti hojiirra oolchaa kan inni jiraatudha. Ni fooyya'aa, ni tumamaa, ni jijjiiramaa deemaa jechuudha. Seera dhimmoota adda addaa to'achuuf illee hordofuu kan golaaf gosa Oromoo hundallee qaqqabu godhee tumeetu ittiin fayyadamaa jechuudha. Miidhaa mana kam keessatti raawwatus caasaa bulchiinsa hawaasummaa kanneen akka dhaddacha gosaa diriirsuun akka dubartoonni haqa adabe yookiin mirga sarbame irratti hirmaatanii caasaa diriirsee illee irratti hojjetaa jechuudha. Maatii yookiin abbaan manaa yoo hacuuce yookiin immoo horiif qabeenya garmalee yoo qisaasise illee dhaddacha gosaa yookiin immoo maatii yookiin immoo qomoo ishee fira jennu keessatti kan inni adabamu jechuudha. Horii akka inni qisaasineef illee seera kana tumeetu ittiin gaggeessaa jechuudha. Dhaddachi gosaa seera gadaan tumee irratti hundaa'uudhaan seera uwwaa kabachiisa. Mirgoota dubartootaa eegee furmaata ni kenna. Dhiibbaa miidhaa alaa fi manaatiin isaan irra gahullee ni to'ata. Abbaan warraa dubartii ulfaa yookiin harma hoosiftu yoo dhaane yookiin yoo rukkute kunuunsuu dide namni haadha manaa boollaa yookiin immoo haadha yaa'aa haadha warraa abbaa gadaa yookiin immoo haadha abbaa ishee jedhamtu arrabse namni durba yookiin immoo haadha warraa namaa tuqe akkuma cimina yakka isaatiin illee ni adabamaa jechuudha. Seera uwwaatu murteesseetu kana keessatti tumatee kan inni qabaatuu fi kan inni yakka godhee keessatti tumuu fi keessatti nama adabu yookiin adabsiisu ta'uutiin kan inni beekamudha jechuudha. Yoobsan miidiyaa subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa. Galatoomaa ulfaadhaa. Kutaa biraatiin hanga walitti deemutti galatoomaa.